يا بشان حرمايا مدي ما في بركني مالي في نراغوتا ندسوما أبدني أركانتي تنوسورا يو إجان سميلني أركانتي تنوسورا يو إجان سميلني هبو بكان تاتي تيافتي سنكجبة تاتي تربي خيار وقا تاتي ناتا مشاتي وصوم مران نهدن وصون دوني أولا الله بركاته خبجمتوتا وردفتوتا خينيا بكجرتنيت نجيني ربي سنرتي أبو يجا سجنتان تنيا خن إمالا نانو روميا الدليل إمالا غوني أويسو أفرانكالو تيفي جولي تنيا تن آدا دعاك ساجر تويرو مانتنا مقالا دري دوا خيستي أستي نجدتي أركمنا آدا قديسون ulagaan qabu yookaan daangaan qabu aadaan bal'aadha aadaan haroo to'atamtee hin dhumne guyyaa har'aan tanaa wanni qabannee dhiyaanne maali waan addaa takka sagantaa ijoolleedhaaf taatu Oromoon seenaa duudhaa fi eenyummaa isaa dhaloota irraa dhaloota dabarsaa dhaloota dhaalchisaa as gahe nutis gaa akka aadaa Harargeen kitaabanisii manguddoo teenya manguddoon akkamitti dhaamsa dabarsaa ture bifa afoolaatiin bifa sheekootiin bifa hibbootiin bifa weedduutiin bifa darashiitiin bifa helleetiin bifa sirbaatiin bifa gumgumaatiin bifa mirrigaatiin bifa dhiichisaa fi bifa urrubsuutiin hedduun haasawamuu ni danda'ama so akka awisoo afranqallootti imala magaalaa dirree dhawaarraa ka'uudhaan arran tanaas dhufne sheekoon akkamit dabarfama ana qofaa miti haasawaa guddataa kanaan hin jenne dhiifama obboleen kiyya cinatti argaman miseensa awisoo afranqallooti hibboo sheekoo taargeeta irra godhachuudhaan guyyaa arran tanaa waan addaa takka qabannee dhiyaannee jira dursaa shamarraniif hin kanna ati garuu hibboo takka gaafatteeti hanqasuu daawwattoonni keenya itti haanuuf yaadani hanqa isaan itti yaadan koomantii jala nu barreessaa gaafii san hanqa itti yaadan jamaalammoo hibboo jechuun maal jechuu akka ta'e eeganuu ibsee booda kara dalagaa itti aantutti achi dabarra hibboo gabaabduu takka tolee maqaa kiyya mustarii abdii shaatiin jaama hibboo gabaabaa takka qabadhee isinii dhiyaadhee jira hibboo kiyya kana garuu isiniin gaafadha shaa je'ee shambaa je'ee nan tuqinaa je'ee yoo na tuqi xawwaatu dhufa je'ee shaa je'ee shambaa je'ee nan tuqinaa je'ee yoo na tuqxan waatu dhufa je'ee shaa je'ee shambaa je'ee nan tuqinaa je'ee yoo na tuqxan waatu dhufa je'ee maal akka ta'e koomantii jala nu barreessaa hanqasu obsaan nu eeggaddaa deebisaa isaa maal akka ta'u yookaan biyya isinirraa fudhanna obboleettii teenya mustariyaadhaan galatoomeechaa gaafii garuu koomantii jala nuuf deebisaa Jamaal shaa je'ee shambaa je'ee nan tuqinaa je'ee yoo na tuqxan waatu dhufa je'ee abbaa khatabi jalatti Jams hibboo jechuun maal jechuudha hibboo jechuun tapha aadaati tapha aadaa keessaa hibboon isa tokko sheekoo tapha garagaraatti jira keessattuu ijoolleedhaaf jechuudha taphni aadaadhaa kun daa'imman jalaa ol guddataniif hedduu takka murteessaadha akka xiinxaltee waa yaaddu akka sammuun ijoolleedhaa ballattee waa gaarii waa hedduu yaaddu taasisaa jechuudha. Qiyaasa sammuu ijoolleetiin. Ijoolleef ijoolleen qofaan miti waliin taphatu. Haawwan illeen namni umriidhaan guddate jechuudha. Abboowwan illeen taa'aniiti ijoollee tapsiisan. Keessattuu manguddoon gizeenii fi jaarsa gadaamoojii hoggaa taatee gara qe'eetti deebite waan kana daliidii jechuudha. Irra guddaa kana jechuudha. Kitaabban keenya isaanii. Saniifuu waan hedduu barbaachisaadha waan daa'ima sammuu isii qaraati waan hafuu hin taane aadaarraa akkasuma taphni aadaadhaa kabiraallee jira. Keessaafu gama ispoortii aadaatitti nu naqa amma immoo lamaan kana qabannee waan dhiyaanneef lamaan kanarratti deebina. Si afaanitti illee muree ulaagaa fi seera mataasaa qaba. Akkasii bara. Hibboo gizee ati jettee bifa kamiin sii deebisan? Bifa gaafiif deebiiti. Haya jeeyime miseensi keenya nu dura tatta'a. Hibboo hibbakkaa rabbi biraan taatee tamashaate. Achuman naadhaaf. Hibboo jinaa gaafa dhufe.
إبو بكان تاتي تيافتي سنكجبة تاتي تربي خيار وقا تاتي ناتا مشاتي maal jette irraa deebitu mi hayyee إبو بكان تاتي تيافتي سنكجبة تاتي تربي خيار وقا تاتي ناتا مشاتي xiyyaa fiteessan kijiba taate tarabbii xiyyaa dhugaa taate naata mashaa walii galleemi hebboota karra buusaatis gaafii achi jalatti deebisaa sagantaa ta'aa nutti coqonna Hibboo hibbakkaa rabbi biraan taate xiyyaa fiteessan kijiba taate tarabbii dhugaa taate naata mashaate osoo maraanne hidhan osoon duunee awwaalan miseensa keenya keessaa carraa kannina osoon duunee awwaalan osoo maraanne hidhanii ja'an يا سايني تجار كواس ladies first dursa shamarran ifan kan sardu yo deebisu baate gadan dakore bututti furada haye jamal bishin gaada jiru ayaga biyanura ambi batte jirti talammadaati tareefu sadira deebis tibojina gafadu إبو بكان تاتي تيافتي سنكجبة تاتي تربي خيار وقا تاتي ناتا مشاتي شاجئ شمباجئ ننتقنا جئ ونتويت أواتو تجي شاجئ شمباجئ ننتقنا جئ ونتويت أواتو جراجئ هاكا هاي biyya kanaaf baga inimu yoo biyya kan taniif malee qoya achi dura daawwattoonni keenya yaalii haa godhanii irra deebisiifme شاجئ شمباجئ ننتقنا جئ ونتويت أواتو تجي shaajee shambaajee ni yaalta hayyee harka baaste dubbitiidha Eni deebis nam takka hin jiru so biyya kanaaf gaa deebisu qoy daawwattoonni keenyas biyya kananii fi biyya dafa biyya bareedduu okay biyya eenyu si haa kannu jedhame بيا رجع سيغني أنا رجع خسامة مرة مرة اسمي أسي مراتو روبي hibboo abbaa takka isin irra nuuf haa buustu karaa sagantaa sheekootti achi dabarraa jechuudha. إبو بكان تاتي تيافتي سنخجبة تاتي تربي خيار وقا تاتي ناتا مجاتي خان شنتمني دابي شنتمني مبوكسو Shantamni dhaabe shantamni hin buqqisu haya deebisaa. Anne ashiita yaa haaliqa kiyya. Miciyyoon biyya isin harargee fudhatte darsa keessan guuradhaati bakkatti galta laaladha. Hayyee taacaroo fi biddeenaa fi mancaarraa boodite. Hayyee Oromoodha. Hin deebisneef tanaafuu biyya kanaaf daawwattoota keenyaaf carraan kannitu irra deebisiif mee guutak. خان شنتمني دابي شنتمني مبوكسو Kan shantamni dhaabe shantamni hin buqqisu yaa haaliqa kiyya. Hayyee qanqalloo. Franqalloo. Cimma jirtatti qophaan si qaba. Yaada keetanii qophaa gungumaa. Wayyooyyoo na fe'uutii qophaa gungumsiisa. يا بشان هرمايا مدباني بوركني Maaliif narraa gooyte suma aftenne. يوني جانسي ميلاني أركانتي تنوف سورا يوني جانسي ميلاني يا بشان حرمايا مدي ما في بركني مالي في نراغوتا ندي سوما أبدني أركانتي تنوسورا يو إجانسي ميلاني أركانتي تنوسورا يو إجانسي ميلاني هرريف دي ريجدو سمان دي مغرا إجاني زميلنا كما جيسي خوغرا
ijaani jimiiladha gammachiise hoogaraa. Sagantaan teenya tanitti aantu sheeko sheekoodha.